Abbalul, abbalul. Kale sabuna udde tamo udde tama baate. Wana udde baate. Oh, Noti gana wan birahen namiti abbalul. Wan birahen yuturemo akkamiti militte baate. Mo'eshete atokko manjedhu musimmoome yookiin achi viidiyoo irratti calluma jedhe akka wajjin deemu fakkaateetu mucaatti kennees bira deemuu danda'ame. Ruutaan mannaan ermeellaan kummee gootaadha dhugaa rabbii kalees argitanitti miti akkatti isheen fataa goote akkatti isheen dubbachaa turte iyyuu fa'i biratti jechuudha. Akkatti isheen haasawaa turte mee argitanitti miti baaleedhe. Naannoo abbaa manaa kootii hin gahina hojii mataa keessanii hin qabdanii jireenya namaa jiraachuu irraatiin kan hafe jettee jechuudha intalli gateetti ishii dhiibdee jechuudha zinnixxettee ani dubartii hojiidhaan agarsiiftu hojiidhaan otoo hin taane jettee jechuudha na dhugaa akkasum jirtaa dhaqu akkasum jirtaa manni keeyyuu manni warra harabaayyuu akkatti hin bareedu manni warra araba maalii warra ameerikaawii akkatti bareedu. Zennetti goote malee dhugaan siin jedhan biyya harabaa waggoota hedduu jiraadheera. Ana kan akka mana keetii nagarran maal hojjetta garuu qo'e hordoftoota sininnaaffanne waan hojii ishii baruudhaaf hojii isaanii garuu nutti mudidan naggaadotadhaan garuu sanyiidhumaan naggaadota zarii shimuluu naggaadotadhaan inna gaduudhaan maal nagaduun jedhe alarraa calqii galchiti moo Arkin immoo amma kana maayin immoo hoteela mataa ishii banattee qabdi immoo gaaffii xiyyaaqe maalidha qo'e immoo inni burcuqoo keessa jiru maalidha inni weeniin akkanaas jira moo maalidha jedhe diimaadha miti moo weeniin dhugaan sin jedhe maalidha garuu ani gaafan jalqaba hirmii koo guddisi ture isa gaafan jalqaba jaalallee kiyya arguu jechuudha namoota baay'eetu jiratu. Gammachuu keessanidha dhugaa guyyaarraa jedhamne kaa achumaanii ani immoo beeka akka inni keemikaala 11 of keessatti ximme jedhee didee jechuudha ni galeera warri isa wajjiniin jiraanii waa yaadan qabu turan ani immoo intala shawaa intala oromoo intala abbaa gadaatis akkanaatti harka ofillaanu nuti kabaja keenyaa fi eenyummaa keenya kabajannee jiraanna. Innaa machaachuu baxaasaa galgala dhuftu qaama fataa jettanii jechuudha mucaan kee guddate maalidha qo'e mucaan kee koo guddate garaan kee guddate hirmuu isa dhugaan siin jedha akkamiddee saffiseem addarashinnaa unkaan dassaalachuu miliqee bahe miliqee dhufte Nadu keessatti gubadheen isa yuutuutti jiraanna. Abiraan waan godhu hunda ishii beekee godha baazayii hunda ishii beekee godha Awurooppaa deemuun hin jiru Finfinnee dhuma taa'anii jechuudha balaa qabsiisaa jette jaritti bakka እንደዛ ነው. ባይ ባይ